Ruuttaan balleessitee jirti. Akkamiin jaarsa ishee miidiyaa irra baastee akkasitti kabaltii akkasitti arrabsiti. Jaarsa ofiitiif maaf kabaja dhabdee. Dhugaa dubbachuuf wanti kaleessa raawwatame baay'ee na aarsee jira. Isaan lachuun miira keessa jiranii. Dubartiin dandeettii bal'istee yaaduu dhiira caala qabdi. Kanaafuu malaan maaliif hin bulfanne maaliif kabaja dhabdiif jaarsa isheetiif. Kaameeraa durattis haa ta'u kaameeraa boodatti jaarsa kee kabajuu qabda. Baay'ee balleessitee jirta. Akkamiin jaarsa kee akkasitti kabaja? Akkamiin kabaja dhabdaaf jaarsa keetii? Akkamiin akkasitti jechoota hin taane akkasitti itti dubbatta? Miira keessa jira innillee isheenillee miira keessa jirti. Kanaaf immoo kan sababa ta'e Abeeladha. Ani gaafa duraa isheen haa deemtu maatii ishee bira haa deemtu jedhee kan hambise isa. Osoo gaafa san deemte eessayyuu hin dhaqxu maatii ishee bira dhaqxee tasgabboofte san booda hin deebiti. Osoo immoo Abrish mucaa kana fuudhee kaleessa ijoollee kanneen lama wal agarsiise isheenillee miira hin taane keessa jirti. Isheenillee miira hin taane keessa jirti rakkoo uumama. Garuu gaafa ani haa deemtu maatii bira haa deemtu dhiisa san osoo deemtee jiraatte wanti kun hundi hin dhufu ture. Kanaaf kan sababa ta'e immoo Abeelidha. Sawaamee waliin haasaa jedhee. Ani kan biraa miti haasaa isaatirra koomentiin persentiin caalu sirrii jirta hojiin kee dubbiin kee hunduu namatti tolaadhani. Jechi kee hunduu sirriidha. Matoo kennaniif dhibba. Warruma kaleessa ruuttadhaan baga dhukkee irra kaasteedha santi moo eessa dhufan jedhee koomentii ilaalan ture dhufne seetaniire. Innaa ifaan obboleessa Abrish kun akkasitti ruuttadhaan badii qabdaa ruuttaan badii qabdii maaliif jaarsa isheetiif kabaja hin qabne. Yeroo hundammoo akkasii wal caqacaquun hin dabbara. Inni immoo waan ishee argee fi saba qabaachuu danda'a. Tasgabbeessuuf danda'a. Garuu waa'ee sanii osoo hin taane amma ruuttaan akkamittiin jaarsa isheetiif kabaja dhabdi? Akkamitti olii kabaja dhabanii? Miira keessa jira. Isheenis miira keessa jirti. Garuu Abeel yeroo kana maaliif wal agarsiise? Isa bilbilee waame. Maal gochuu bilbilee waame? Baay'ee tokko na aarsee jira wanti raawwatame kun jedhe. Anillee akkuma keessan miidiyaan arge kan qaaman biran jiru. Garuu tasgabbooftee waan hundayyuu obsaan dabarsite suuta jettee gaafachuu qabdi malee akkasitti miidiyaa irratti baastee kabaluu hin qabdu. Maaliif jaarsa isheetiif kabaja dhabdi? Inti kun sirriidha. Yeroo hunda wal caqacaquun kun nama dabbara. Garuu haala kanaan akkasii wal caqacaqanii akkas jechuurra suuta tasgabbaanii waliin dubbatanii dubbii hiikuu. Yoo sun hin taane nagaan adda ba'u. Kanaafiyyuu jaarsa keetiif kabaja qabadhu jedheenii sirrimatti. Ani sababa isaanii isiniinis waliin bu'aa jira. Abeelillee kina waliin bu'aa jira. Kanaafiyyuu waa'ee isaanii dhiisee jireenya kiyya jiraadha. Yoo hin danda'e na sirreessaadha. Abeelii waamee jira. Innillee waamnanii kan kaleessa achi jiru isaadha. Dubbiin kun akka jabaatu kan taasise isa. Kaleessayyuu miira akkasitti ijoolleen miira hin taane keessa jiran san wal agarsiisuun qabu ture jedhee. Inna Abeeliin dhufnaa immoo gaafa duraa walitti aaranii turanii gaafa jidduu isaanii seenanii ruuttaan haa deemtu maatii bira haa dhaqxu dhaqxillee sayyuu hin dhaqxu jedhee ifaan dubbateen ture san keessa walii dubbatanii maash qaabbaddaati maa jidduu isaanii seentadheeni ture ifaan. Nyaata saniif waliin muufatanii jiru amma walitti dudubbatanii walitti deddeebisan dubbii. Innaa bakka argitetti miidiyaa argitetti irra na arrabsitaa dheen Abeel jennaaniin maalas si arrabsee wanti kun hunduu kata'aa jiru sababa keetinii jedhe ati obboleessa jettee deemii akkas jettaani. Waa'ee sanii dhiisii amma waa si gaafachuu barbaade jira dheeni wal deddeebisanii wanta ati na gaafattu maalidha jennaaniin wal dhaggeeffachuu didanii bakka argana dhaggeeffachuu diddee deemii jedheen ifaan. Erga dhaggeeffachuu diddee deemee naaniin akkasittuu walii dudubbatanii wal tasgabbeessanii ergasii kaleessa miira akkasiisanii ruuttaa fi Abrish wal agarsiisuu hin qabduu jedhe. Inna maal godhannaan inni ruuttaan koo manaa baatee isa barbaadattee isheen baananiin ol deebisee bilbilee tan Abrish raama jedhee manatti ol deebisee Abrish yaamee jedheen. Ta'ullee miira akkasiisanii wal agarsiisuu hin qabdu. Inumaa ruuttaa baastee xiqqoo akka isheen tasgabbooftu taasistee boodarra wal agarsiisuu dandeessa. Ati Abrish obboleessa jetta Abrish kaleessa intalattii sanii wal arguun sirriidha moo sirrii miti naa waa'ee kanaan gaafate naan Abrish miti dhaqisa gaafadhu jedhe. Eshi deemuma kana naa deebisi Abrish wal arguun sirriidha moo sirrii miti naa Abrish miti nan gaafatin jedhe. Ana nan gaafatin garuu akka dubbiin kun uumamu akka ijoolleen kun akkana walitti dubbatan kan taasise siidha. Isaan lachuun miira hin taane irra jiranii isaan lachuun aarii keessa jiranii wanti aariin ta'u immoo hin jiru. Ati yeroo sanitti ruuttaa baastee bashannansiistee waan tokko itti tasgabbeessite booda wal agarsiisuu qabda malee Abrish waamtee wal agarsiisuu hin qabdu turte jedhe. Ashedhe jalaa callisee kanaafiyyuu wanti kun akka kana ta'u kan taasisuudha. Argitee gaafa duraa osoo isheen maatii bira deemtee eessayyuu hin dhaqxu maatii isheetitti
tasgabboofte san boodan deebi'anii wanti kun hundin uumamu akkasitti immoo wanti hin taane waliin jedhanii fuuldura maadiyaatti baanii waan argan waliin ta'u sirriidha miira keessa galanii waan argan dubbachuun sirriidha miira wanti ta'u hin jiru yoo ta'e waliin dubbatanii waliin wal dhaggeeffachuu hin ta'u baannaan inni tokko balaa'innatti tokko caalaa natu caalaa wanta akkasiin ta'u wal kabajanii jiraachuudha ciqiciqiin isaaniitu waan anallee nan uffisiisee jira jennaan abeelinillee walitti dubbatanii abeelillee atillee obboleessaa akkasii deemi jettaani akkasii na arrabsitee jedheeni ati immoo na arrabsitaa maali wanti isa arrabse maalidha maash qaabbaxa jidduun galisiin jedhe malee wanti biraa maalidha inniyyuu arrabsaa miti jedhanii walitti dubbatanii ergasii osoo baay'ee waliin haasa'in osoo yaada yoo walirraan fuudhin walitti dhaaranii deeme mucaadhaan deeme bakka argan dhaggeeffachuu hin dandeenye erga walii galaan jiraanne deeme hin deemee bira ergasii maal jedhe yeroo hunda ciqiciqiin ni dabbara Ruutaa fi Abrish immoo waa baay'ee waliin dabarsanii jiru amma garuu miira akkasii keessaa dubbii akkasii keessaa akkasii wal dhaggeeffachuudhaan bu'aa hin qabu waa baay'ee waliin dabarsanii as ga'anii yoo danda'e wal dhaggeeffatanii dubbii jiru waliin furuudha ani immoo jidduu isaanii seenee akka durii sanitti wanta hunda na sirreessa hin jedhu garuu waan danda'e na sirreessa ani jireenya mataa kiyyaa jiraadha malee ciqiciqiin isaanii nan uffisiisee jira garuu waliif kabaja qabaachuu qabu obsaa wal dhaggeeffachuu innaa Ruutaadhaan illee maal jedheeni dhiifama Ruutaadhaan miira kana wanta fiddu hin jiru wanti dhufu hin jiru inumaa illikii keessa galchitaa wal galchitanii jedhe yoo ta'e tasgabbeessitee suutan gaafadhu amalaani inumaa akka Ruutaan badii qabdu akkas godheetee hin dubbatu badii qabdaa dheen jala sarare maaliif kabaltaadha nama badii qabda maaliif kabaltaa maaliif waan akkasii miira keessa galtee waan argitee dubbattaa maaf arrabsitaa wanti ati fiddu hin jiru haala kanaani wanti dhufu tokko hin jiru yoo walii galtan walii gala yoo waliin galiin adda baa nagaa keessaniini innaan illee akka duriitti akkasitti itti siqee wantani sirreessa jedhu hin jiru jireenya mataa kiyyaa jiraadhaa nan uffisiise innaa garuu immoo yoo danda'ame yaala osoo walii galanii jireenya isaaniitti uffanii akka har'aa kanatti nafuu borsirraa'uu danda'a jedhe innaa akkasiniin jedha gaaysochii hundaafuu abeeliin situ balleessee jira situ akkas godhee maaliif wal agarsiista osoo ana ta'een tasgabbeessa Ruutaa malee waliin agarsiisu dheeni Ruutaadhaan illee abbaa manaa keetiif kabaja qabaadhu ati maaliif abbaa manaa keetiif kabaja dhabda akkamitti akkasitti baastee kabaltaa arrabsita dhugaa dubbachuuf baay'een aarsee jira jedhee hundaafuyyuu Ruutaan akka badii qabduutti kan dubbate yoo dandeessa walii gala miira wanti fiddu hin jiru yookiin adda baadhee jira sirriitti Abrishin talaa wal argummoo sirriidha sirrii miti waan akkasii abeeliif hin deebisne san Abrishin gaafadhaan Abrishin miti jedhe abbaatu beeka san dhaqi gaafadhu gurbachi garuu naanti qurruxxa jedheetu waan hundayyuu dubbata kuni haadha manaa isaallee seeran of kabachiisa dhugaa fuulallee ittiin kennuun jira daangaa osoo hin darbin abbaa manaa fi haadha manummaa wal kabajanii hundaafuu booda laaluu dandeenya kaasee islaama fiddanii fuutanillee nutti innaa walii galuu dinnaan abeela siggatee biraa deeme dheeni gaggeessa jechuudha innaa sababa isaaniitiif kinoo abeelli hiriyaa kiyya ture ka waliin guddanneedha isaa waliin muufadhee sababa isaaniitiin kinoo isinillee waliin muufachaa nama tokko wal bu'aa jira kanaafu waa'ee isaanii akka duriitti illee ta'uu baatu hanga danda'e sirreessadhe sanas ta'e kana isin warri koomantaroota akkam akkaataan isa koomantiin hundi sirri jirta jechaan miira hin taane dhaga'ama Ruutaa kanayyuu naarsa hundaafuu waan jettan jedhaa kinoo kan inni dubbate isin biraan ga'ee isin durumaayyuu kana hin jajjanii gurbaa kana hundaafuu dhugaa siiriyeesii ta'e dubbata hin balleessiteertedhe badii qabdadheen kilmattime numaa maal jedheeni akkaataan isaa akka nama haloo biraarraa qabuuti jedhe haloo biraarraa qabdaadheen Ruutaadhaan rakkoodha akka rakkootti hundaafuu nagaan tura